Saalaan buutee dastaanii haadha manaa qabaa, mucaa qabaa. Kana beektamoo hin beektu bakka isaa yookiin immoo mana isaa nu geessii jedhanii hiyyuudhaanii Amiruu namni jedhamu kunii inni yeroo tokko jechuudha seexana fakkaatee ruuttaadhaanii dallansiisee iddoo ta'ee kinoo dhufee jechuudha dhukee kaasaa jira jechuudha. Hiyyuu irraa hiyyuun immoo eessatti beektaa deessita jechuun Awurooppaa yookiin immoo haala namaa deddeebi'uudha yoo jedhu dubbatee Abeel immoo faranjiifaan hiriyaadhaa wajjiniidhaanii iqaaqa taphachaa turanii. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyya marti keessan sinin jechaa egaa akkuma barame subscribe like gochuun qomunnatiin lamminnatiin kenootinaan jedhaa sinin jechuun jaaladha. Egaa jalattiin jechuudha dubbii salphisoo ton taane dubbii baay'isaatoo jirti jechuudha. Egaa kana irratti ruutaan nama tokkoyyuu hin beektan yeroo harmeen ishii baasawee dhugaa ba'aniiruufini kan nama barsiisaa jiru isaanuma kanadha jechuudha. Walitti xaxanii akkasittiin akkas jedhiitii dhaaqi bira jedhanii dastaa kan ergee Abeel fa'i, Abrahaam fa'i, Ermeellaa fa'idha. Jaalattan zebbitanis jechuudha boodarra dhageessu. Amma immoo iyyuuni waan baay'ee balleessaa jira. Kaleessa wajjiniidhaan dabarsine bara gariis bara yaraasii. Har'a immoo wantoota kan balleessaa jiru isaa fi faranjiidha. Faranjiin immoo hubadha qilleensadha jedhanii Amiriin egaa lolaatoo jira jechuudha maqaan isaa silannaan qabamu yeroo darbellee hiruuti abbaa mucaa keetii dhiistee dhiira biraa wajjinidha inni akkas taatu maalidha jechaanii ture jechuudha. Kanaafiyyuu Abeelis immoo wanta addaa taasisuudhaaf dhufee dudduuba isaa wanta biraatu jira. Yoo iyyuun iddootti deebi'uu baatee waan kana dhaabuu baatee jedhanii jechuudha. Yeroo kanatti iyyuun hin dhufe jechuudha. Sana dura garuu bilbilaadhaanii wajjiniidhaan akka haasaanidha jechuudha. Maal barbaadde innati hanga sana naan jettee naan raabsitee si ga'uu dideetu gana waan biraa haasoftaa jennaanii Abeelii nuti akkasittidhaan haasofna jennee miti kan dhufne tasgabboofne haasofna jennee miti kan dhufne jennaanii iyyuu dhaggeeffadhu. Eeyyee dhugaa kee jette garuu immoo haa ta'uyyuu malee wanti kun gaarii miti. Dastaan beektaa jennaan eeyyee sirrittaan quubsee bareecheen beekaadhe. Eessatti jennaan jiraata halaateedha. Sinini deemsisa siin jedhee si'is ta'ee Roobeelis ruuttaa obboleessa ruuttaa akkasumallee faranjiis ta'ee siin goyoomsee yoo ta'ee mucaanis akkasii hin beeku. Gaa'ela qabaa mana qabaa nu geessiiti haadha mana isaa sitti agarsiisnaa jedhaniin jechuudha. Innaa akkasin odeessitanii miti dubbiinii siniif hin gallee. Achi booddee bakka ani jedheen sinin sodaadhu. Ruuttaa faana kaleessas tureera borus nan ta'a. Innaa ruuttaan kolfitee gammaddee akka isheenii mul'attu hin barbaadan gadda ishee kan fitan jennaanii nuti ruuttaa faana maaliif taate yoomsiin jenne. Ruuttaa faana ta'ii bukkee ishii ta'ii jennaan kaleessayyuu ani Abrahaam faana waan baay'ee ta'eera. Guyyoota 5 viidiyoodhaan yeroo baay'ee wanti kun gaarii miti wanti kun bareeda miti deebi'i gara mana keetitti gara gaala keetitti jennaan kan dide isadha. Har'a immoo dirqama ishiin jiraachuu qabdi jireenya ishii. Dhiira isa kamtu dubartiin tokko deessee osoo dhala qabdu akkana bahee kaameraa fuulduratti ani kaleessayyuu jalqabumaa kaasee baay'een si jaaladha. Har'a immoo dhala kee wajjiniidhaan sinsimadha. Jaalala keenya hin haaressine. Eenyutu jedhanii jedhe. Achi booda egaa Abeel immoo jechuudha akkas jechuudhaan ibse. Elaa jedhe. Dhugaa sitti fakkaatee osoo dhuguma dhiira waa qabu ta'eera ta'ee ruuttaan qophii garaagaraa qopheessite manatti kottu nafaana ta'in jettuun isatu qophii addaa garaa wayii qopheessee alatti waammatee waliidhaanii dabarsanii bashannananii gara manaatti immoo konkolaataadhaan deebisanii gara galchaayyuu ture jedhe. Yeroo darbe immoo
Abeeli jakootiin argee konkolaataan qabu taaskiidhaan deema taaskiin deema bakka fatta ana ajaa'ibum dhugaa rabbi kan akka bara buttaa jiraatti meechuudha mee YouTube kana jechuudha sochoosme hin jiru dhugaan siniin jedhe akkuma kunoo marqaa dubartii yeroo ulmaa baatu jedhanii namoonni baay'een sochoosu nama baay'ee nyaata waan ta'eef jechuudha akkasumattiidhaan jechuudha ala YouTube kanan sochoosan kan akka bara buttaa jiraatti YouTube hojjechaa jiru hin jiru dhugaan siniin jedhe fatta jedhanii jechuudha isaan sobanii akkasitti gateetti wal qaban seetanii viidiyoodhaan ala jechuudha wajjiniin qurxii isaanii jechuudha misa isaanii gixxim godhanii nyaatu saatii qursii yoo ta'e wajjiniidhaan firfirii isaanii gixxim godhanii nyaatu saatii irbaata yoo ta'e immoo jechuudha shififfini isaanii gixxim godhanii wajjiniin nyaataniit asbaanii viidiyoo irratti maaltu ta'are jechuudha tambalanii isaanii immoo morma wal qabaniit wal ajjeesan jenna bakka nuti wal galamatan Well, inni jechuudha egaa mucaan gurraachi kuni kan inni jechaa jiru sinniisu jedheen sinniisu kan kana caalu irmijjaa biraa fudhadheenan waan addaa sirraan ga'ennaan Abeel jiraachuun barbaaddu jedheen sinin sodaadhu jedheen ammas waan barbaaddan fidaa sin qorqorroodha sin dhiira miti jennaanii hin beektu ati kaleessa waan baay'ee wajjiniin taateem har'a akkattiidhaan geeddaramuun kun maalidha sin gowwoomsedha malee dhugumaadhaan miti dastaanii innaa qoradhaa baraa duuba isaa deemaatii waan beektanii immoo tokkollee hin qabdanii ifa wanti isinii ta'e hin jiru omaayyuu hin beektu omaan beektu Sana booda bakka ciqiciqee jechuudha diriirii kana jechuudha omaan qabu jedhaanii inni immoo qabadhaanii ala deemuu barbaadeen lakki ala deemuu jedheen fedhii isaan qabu jedheeyyuuni Abeeliidhaan situ barbaadennaanii ani kan kana caalu taasisuudhaaf akkanumna qabu ni beektadheen jechuudha hayye amma hiriyaa daddabalachaa jiru nuti isaan masadan jenneetu yaada turre jechuudha amma obboleessi kun dhufeera dudduuba jira jechuudha qophaa isaanii miti baazawwee jechuudha qophaa isaanii miti amma iyyuunumti kun Kaaleeb jedhamullee jechuudha Abrahaam osoo waan tokko ta'eera ta'e Abrahaam akkas ta'uun qabu dhiifamuu qaba malee akkas ta'uun qabu jedhu jechuudha viidiyoo irratti akka labaanii garuu maal jedhu Ruutaan miidhamteetti Ruutaan akkas taateetti jedhu jechuudha Ruutaan waan beekamtu qabduuf meetti hin beekamuudhaaf suura ishii malee immoo isaaniif hin ta'u hojjechuun jechuudha maqaa ishii kaasan malee jechuudha sini galeera innaasa kana dhagaa'ee bilbilli bilbilamaa jiraadhaniin namni si eegaa jiru jira itti dabarsinees kenninaa dhugaa jirtu baasii duubatti deebi'ii nuti kaleessa waan baay'ee waliin dabarsinennaan eeyyenii anis isa yaadeen isaan tilmaameenanii waan hundumaa dhiisaatoo jira bira darbaatoo jira jedhanii kaachii booddee bakka wal dhadha'uu barbaadanii wal kakattafuu barbaadanii waan biraa sirraan geenya wedhuunii waan ta'edhuunii jechuudha baazawee jechuudha jireenya nama tokkootiif jedhee namni kamiyyuu jechuudha waan tokko nama gochuu hin danda'u fokkorri keessaan hojii keessaniif ni galeera ol utaaluun keessaan hojii keessaniif jechuudha baazawee immoo jechuudha mucaa kana namoonni baay'een hin jaalatuuni eessa badee YouTube mata isaatiillee qabadhanii jiru ani garuu hin beeku egaa hin dhufama boru kan saarratti galakkifama inni eegna innaa sana booda bakka harka keenyatti waan tokko ta'anii wal dhiisanii deemaniitoo jiru jechuudha deemaniitoo jiru Roobeel Sajjii Abrahaamitti baay'ee seerachaa jira inni garuu seerata malee tokko yuun godhu Abrahaamitti mastanqaqaa caalutti kenneetoo jira jechuudha waan taaraan jira waan taaraan diraamaan haaraan hin eegala sadarkaa isaa eeggatee waan hundumaa isaa kan eeggate jechuudha isa kana siniin jechuun jaaladha immisu